Akkam jirtu nagaa keessanii har'a viidiyoo kana maatimaatiksii yookiin herreega freshman koorsii waliin ilaallaa. Boqonnaan jalqabaa akkas jedha. Chapter 1 irra jechuudha kan waliin ilaallu. Innis propositional logic dha. Propositional logic maal akka ta'e ilaalla jechuudha. Logic jechuun maal jechuudha? Logic karaa gabaabaa akkaataa sirriitti yaaduu dandeenyu jechuudha. Logic jechuun akkaataa kamiin sirriitti yaaduu dandeenya kan jedhudha jechuudha. That propositional logic ni mamaa'inni. Propositional logic kan jennu propositionin jalqabaa sentensiidha yookaan himadha jechuudha. Hima akkamiiti? Proposition is what? A sentence is which has truth value either true or false but not false. Lacheen isaanii ta'uu qabu. Garuu immoo dhugaa yookaan soba hima ta'uu danda'u tokko kan qabuun propositionidha jechuun dandeenya jechuudha. Example. Amma fakkeenyaaf ilaalaas tamma fakkeenyaaf amma jechuudha. Hima kana yoo qabaanne jenne jechuudha. 2 is an even number. Laala 2 is an even number yoo ta'e kuni himadha. Even number. Hima kanaan dhugaa moo soba jechuu dandeenya. Inni kun ammatti lama lakkoofsa hundaadha. That it is true. Okay? Dhugaadha jechuudha kun. Himni kun dhugaadha. Erga dhugaa ta'eeti yookaan dhugaadha yookaan soba jechuu ni dandeenya taanaan hima akkasiitiin statementii akkasii yookaan sentensii akkasiitiin maal jenna jechuudha? Proposition jechuun dandeenya jechuudha. Inni kan biraan a triangle has four sides. Triangle four sides qabaa jennu. Amma kuni triangle four sides qabaa dhugaadha yookaan soba jechuu miti kan ilaallu. Garuu himni kun dhugaadha yookaan soba jedhamuu ni danda'aadha kan jennu jechuudha kan nuti ilaallu jechuudha. Kanaafiyyuu triangle roga meeqadha kan inni qabu? Roga sadiidha. Roga sadiidha garuu kun meeqadha? Afur jechaadha. Kanaafuu kun sistema falsiidha yookaan immoo soba yookiin dhugaadha jechuu dandeenyeera. Hima tokkoon soba yookaan dhugaadha jechuu kan dandeenyu yoo ta'e hima akkasiitiin maal jenna jechuudha? Propositionidha jechuun dandeenya jechuudha. Propositionii kanneen hin taane immoo kanneen akkamiiti? Fakkeenyaaf may God bless you. Fakkeenyaaf may God bless you yoo jenne may God bless you kan jedhu kuni propositionii miti jechuudha. Gaafa jennu rabbi si haa eebbisu kan jennu yoo ta'e kun dhugaadha yookaan soba jechuun hin dandeenya hin danda'amu jechuudha. Dhugaadha yookaan sobummaa isaa himuu hin dandeenye kanaan maal jenna jechuudha? Not proposition yookaan propositionii miti jechuudha. Fakkeenyaaf wantoonni ajaja of keessaa qabanus dhugaadha yookaan soba jedhamuu hin danda'amu. Isaan kunis maal jechuudha? Not propositionidha. Fakkeenyaaf give me that book. Kitaaba sana naa kenni yoon jedhe kitaaba sana naa kenni gaafa dhugaadha yookaan soba naan jedhamu kitaaba sana naa kennu yookaan hin kennu yookaan hin kennaadha malee dhugaadha yookaan soba jechuun hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu wantoonni ajaja of keessaa qabanus maalidha jechuudha? Propositionii ta'uu hin danda'anu jechuudha. Inni kan biraan gaaffii bifa gaaffiitiin kanneen jirudha. Fakkeenyaaf what is your name? Maqaan keenya what is your name? We can say true or false. Okay? Dhugaadha yookaan soba jechuu hin dandeenyu jechuudha. What is your name hima jedhuu fi dhugaa yookaan soba jechuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafuu himoota akkasiitiin immoo maal jenna? Not propositionidha jarreen kun jechuudha. Kanaafuu propositionii hima dhugaadha yookiin soba jedhamuu danda'uun propositionii jechuu dandeenya jechuudha. Amma immoo loojikaalii yookaan immoo himoota kan yookaan propositionidhaan wantoota jiran kana jechuudha. Akkamitti walitti qabsiisuu dandeenya? Akkamitti walitti fiduu dandeenya kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Isaan kana immoo wantoota walitti qabsiisanuun amma fakkeenyaaf loojikaal propositionii kan jennu maal fa'i jenna? Fakkeenyaaf 3 is greater than 4. Laalaa kun amma sobadha. 3 is greater than garuu maalidha? Himadha. Soba yookaan dhugaa jechuu dandeenya waan ta'eef maalidha jechuudha? Propositionidha jechuudha. Propositioniin tokko kan akkasii jira. Inni kan biraan immoo 3 is an odd number. An odd number kan jennu yoo ta'e isaan kana lachee walitti qabsiisuu barbaanna yoo ta'e yookaan walitti fiduu barbaanna yoo ta'e maaliinidha jechuudha kan nuti ittiin walitti qabsiifnu loojikaal konneektiiviidhaan walitti qabsiisna jechuudha. Loojikaal konneektiiviin nuti propositioniiwwan garaagaraa walitti fiduudhaaf yookaan walitti qabsiisuudhaaf itti fayyadamnu baay'een isaanii commonly used connectives kanneen jennu connectiviiwwan baay'een kan nuti fayyadamnu inni jalqabaa eenyu fa'aadha? But kan jedhu jechuudha. Kanatti ni fayyadamna. Oriitti fayyadamna jechuudha. Endeetti ni fayyadamna. Isaan kuni loojikaal konneektiivii yookiin immoo propositionii tokko walitti qabsiisuudhaaf konneektiiviiwwan yookaan wal qabsiiftuuwwan itti fayyadamnudha jechuudha. Fakkeenyaaf if that then jechuu dandeenya. Kana jechuun fakkeenyaaf hima lama qabaannu if then kan jenna kanaaf jechuudha. Booddee ilaallaa rakkoon qabu. Isaan kanadha jechuudha kan nuti fayyadamnu jechuudha. Ende orii if then if and only if kan jennu jira jechuudha. If and
only if isaan kun logical connective kanneen jennudha. Propositionii qabna. Propositionii lamaaf isaa ol ta'uu danda'a. Walitti qabsiisuu yookaan walitti fiduudhaaf kan nu fayyadanu connectiveewwan yookaan kun wal qabsiistotadha jechuudha. Wal qabsiistotadha jechuudha isaan kun immoo. Logical connective kana keessaa inni jalqabaa kan nuti ilaallu inni conjunctionidha jechuudha. Okay. Conjunction maalidha? When two propositions are joined with the connective ends. Kuni connective endedhaan wal qabsiistuu endedhaanii gaafa himoonni lama walitti qabatan yookaan wal qabsiisnee jennu propositionii lama gaafa wal qabsiisnee jennu isa kanaan propositioniin uumamu sun yookaan logical connectivein uumamu sun maalidha jechuudha? Conjunctionidha jechuudha. Logical conjunction jennee waamuu dandeenya. Gaafa kam? Gaafa himoonni lama wal qabatan. Maaliin gaafa isaan wal qabatan? Endeedhaan gaafa isaan wal qabatan jechuudha. Inni kun immoo maaliin bakka bu'a? Simboolii yookaan immoo kan inni ittiin denoted by what? This is denoted by kanaan bakka bu'a jechuudha. Kun fi gadi garagalti kan fakkaattu kanaan bakka bu'aa jechuudha. Kanaan gaafa wal qabsiisnudha jechuudha. Okay? Kanaafiyyuu himoota lama jechuudha. Himoota lama yookaan propositioniiwwan lama walitti gaafa qabsiisnu isaan kun logical connective conjunction jedhamu isa kanadha jechuudha. Amma fakkeenyaaf ilaalaa kun P dhaa fi Q qabnaa jennu kun P kan keenya propositionii tokkodha jennu. Inni kunis propositionidha jennu jechuudha. Lacheen isaanii iyyuu maalidha? Propositionidha jechuudha. Propositionii kana qabna P and Q jennee waamna isa kana jechuudha. Amma kun P jira Q jedhamti iseen inni conjunctionidha. Okay? Conjunction. Kuni conjunctionidha jechuudha. Okay. Isee kana kan akkamittiin kan dubbisnu jechuudha? P and Q jennee dubbisnaa jechuudha. Isa kana immoo yookiin immoo P conjunction Q jennees dubbisuu ni dandeenya jechuudha. As keessatti P fi Q maalidha? Componentii yookaan qabiyyeewwan logical connective keenyaati jechuudha. Alcohol component of the conjunction. Conjunctionii kanaaf yookaan immoo conjunctioniin hima walitti qabate kana lacheensaadha. Okay? Himni endeedhaan walitti qabate kun maqaan isaa maalidha? Himni endeedhaan walitti qabate kun conjunctionii. Okay? Himichadha. Okay, P fi Q as keessatti maalidha? P fi Q immoo as keessatti P fi Q componentidha yookaan qabiyyeewwan isaaniiti jechuudha. Componentii yookaan conjunction yookaan himni kun maalirraa ijaarame? P fi Q irraa ijaarame. Kanaafuu P fi Q maal ta'uuf jechuudha? Componentii ta'uu jechuudha. P and Q are what? Component of conjunction. P and Q are component of conjunction. Conjunction. Okay. Kanaafuu component of conjunction ta'uu jechuudha P fi Q. Amma immoo truth table isaanii ilaalla. Truth table of what? Conjunction. Conjunction fi truth table isaa maal fakkaata kan jedhu ilaala. Truth table isaa jechuun dhugaa yookiin soba yeroo ta'u himni kun jechuudha. Hima lamatu walitti dhufa inni P fi Q. P fi Q erga endeedhaan wal qabatee booda asitti riizaltii nu argannu dhugaadha moo sobadha kan jedhudha jechuudha. Okay, kana hubachuudhaaf waan gabaabaa tokko isinii kenna. Himni kanaan foodidha yookaan nyaata jechuu dandeenya. Kanaan food. And this one is what? Toxic. Kunimmoo toxicidha jenna. Okay, kana lacheen fudhadhaa. Amma inni kun maalidha? Asitti kun nyaatadha jechuudha. And inni kun immoo maalidha jechuudha? Summiidha jedhaatii fudhadhaa. Kun summiidha. Kun immoo nyaatadha jechuudha. Okay, amma namni tokko jechuudha nyaata tokkoo fi summii tokko kan isinii kennu yoo ta'e maalidha jalqaba kan fudhattanu foodii yookaan nyaatadha. Filachuun dirqama isiniin jedha. Garuu endeedha jechuun as keessatti endeen gidduu isaanii jira jechuun maal ta'eera kuni walitti makameera jechuudha. Jechuun asamma nyaata kanatu jira jechuudha. Nyaata kanatti maaltu makame jechuudha? Summiin fidameetu makameera jechuudha. Ta'e laala. Asitti kun maalidha? Nyaatadha yookaan foodiidha jechuudha. Foodii kanatti maal finna? Tooksikii kana finnee itti naqna jechuudha. Erga tooksikii kana finnee foodii kanatti naqne. That means kun immoo tooksikichadha jechuudha. Okay? Kun tooksikii keenyadha. Tooksik. Erga tooksikiin dhufee foodii kanatti nammee booda fudhu yoo jedhe kun maal ta'a jechuudha. Nyaanni kun summaa'eera jechuudha. Nyaachuun danda'ama hin danda'amu.
Kanaafiyyuu kun tooksikii ta'eera jechuudha. Kana jechuun fuudhi inni kana akka tiruutti fudhadhaa. Isa kana immoo akka foolsitti fudhadhaa. Kanaafuu tiruus teebiliin isaa maal ta'a? Tiruus teebiliin isaa P and Q haa ta'u. Ilaala. P fi Q qabna. Asii immoo P and Q qabna jechuudha. Okay. Yoo ta'e yoo P'n tiruu ta'e yoosiis Q'n keenyas tiruu ta'e jechuun nyaanni isin fudhatamu wanti filattan yookaan filannoon isinii dhiyaate lachiin isaa nyaata yoo ta'e asiis kan jiru fuudhiidha. Okay. Asiis kan jiru fuudhiidha. Lachiin isaanii nyaata isinii dhiyaate. Mee nyaanni lachiin isaa kan lachuu wanti miidhu jira akkanatti fudhachuu dandeessu jechuudha. Erga walitti makamee booda nyaataaf nyaata walitti makamee isinii kenname rakkoo qaba. Waan tokko iyyuu rakkoo hin qabu. Okay. Kanaafiyyuu inni kun maal ta'a jechuudha? Tiruu ta'a jechuudha. Maaliif tiruudha waan ta'eedhaaf jechuudha. Okay. Inni amma immoo tiruu P'n keenya tiruu yoo ta'e inni Q'n keenya immoo foolsii yoo ta'e kana jechuun P'n keenya maalidha? Tiruudha. Q'n keenya immoo foolsiidha. Amma walitti makamaa jechuun asii nyaata tokkotu jira. Iddoon kun fuudhiidha. Nyaanni tokko jira. Inni kun nyaata kanaan P'dha. Nyaata kanaan jechuudha. Okay. Inni qodaan kan biraa immoo as jira. Inni kun immoo maalidha? Summiidha. Kun immoo tooksik jedhaatii fudhadhaa. Okay. Amma tiruudhaa fi foolsiidha jechuun tooksikii kanaa fi fuudhii kanaaf tooksikiin kun walitti fidameera jechuudha. Fuudhiin kuniif tooksikiin kun erga walitti fidameeti asitti maal ta'a? Maal ta'a kun? Tooksikii ta'a. Okay. Kanaafiyyuu fuudhii jechuun akka tiruutti naa fudhadhaa. Tooksikii jechuun akka foolsiitti naa fudhadhaa. Kanaafuu tiruu fi foolsiinis yoo walitti dhufe maal ta'a jechuudha? Endeedha taanaa walitti akka makametti waan ta'eef foolsii ta'a jechuudha. Kanaafuu P and Q keessatti yoo P'n kan keenya tiruu ta'e Q'n immoo foolsii yoo ta'e maal ta'a jechuudha? Riizaltiin nuti argannu yookaan tiruus vaaliyuun keenya foolsii ta'a jechuudha. Okay. Amma immoo yoo iddoon kun jechuudha. Yoo iddoon kun foolsii ta'e yoo iddoon kun immoo tiruu ta'e ilaalaa. Ammas tokkichuma bakka wal jijjiire malee tokkichuma miti jechuun asii amma immoo P'tiyyuu foolsii ta'e Q'n immoo maal ta'e? Tiruu ta'e. Ammas deebiin isaa maal ta'a jechuudha? Foolsii ta'a jechuudha. Okay. Okay. Yoo immoo P'n keenya foolsii ta'e Q'n keenyas foolsii ta'e lachiin isaayyuu foolsiidha. Okay. Lachiin isaa foolsii yoo ta'e immoo maal ta'a? Foolsiidha jechuudha. Kana jechuun asis kun P keenyadha. Isheen kun immoo Q keenyadha jedhaatii fudhadhaa. Okay. P'n keenya as keessa maaltu jira? P keessa summiitu jira tooksiik. Asis tooksikii jira. Tooksikii jechuun walitti fidne maal ta'a jechuudha? Tooksikii ta'a. Jechuun foolsii jechuun walitti fidne maal ta'a jechuudha? Foolsii ta'a. Akkanatti bifa kanaaf fudhannee hubachuu dandeenya. This is what truth value or truth table dha jechuudha. Kuni truth table of ND dha jechuudha. Kun kan ND ti. Bifa kanaaf hubachuu dandeenya jechuudha. Example. Amma fakkeenyaaf asitti P'n keenya gatii P keenya yookaan immoo himni P jedhamu kun jechuudha. Q is an odd number jedha. Q maalidha? An odd number. Dhugaama soba kun propositionii keenya. P'n propositionii Q is an odd number jedhu. Dhugaama sobadha kun. Lakkoofsi lama lakkoofsa mangoodha. Kun maalidha? Sobadha jechuudha. Kanaaf kun truth value kana false. Okay. Lamaffaan Q is greater than kun immoo 3 is greater than 5. Kunis falseidha jechuudha. Okay. Amma ilaala. P and Q maal ta'a yeroo kana? P and Q jechuun kanaafuu maal jechuudha jechuudha? Q is an odd number. An odd number jechuudha. Asitti ND qabna. ND maaliiti jechuudha? 3 is greater than 5 jechuudha. Greater than 5. Himni kun amma maal ta'a? Q is an odd number. Lama odd numberidha. And 3 is greater than 5. Kanaaf kun maal ta'a jechuudha? Gareenyuusaa sobadha jechuudha. Jechuun foolsii walitti makame jechuudha. Kanaaf himni kun fayyaan isaa maal ta'a? Foolsii ta'a yookaan immoo soba ta'a jechuudha. Bifa kanaan truth value isaa barbaaduu dandeenya jechuudha. Kana taasisnee kan laallu ammoo disjunctionidha. Yeroo darbe conjunction ilaallaa ture. Conjunction kan jennu walitti makuu walitti fiduu jechuudha. Innis ND'dhaan bakka bu'a jechuudha. ND'dhaan iyyuu walitti finna. Inni kun immoo disjunctionidha. Disjunction faallaa kan ND'ti. Innis maalidha? Oriidha jechuudha. Okay. When two propositions are joined with the connective or connective
or jedhamu kanaan gaafa walitti makaman jechuudha. Okay, gaafa walitti dhufan jechuudha. Propositionii lama jechuudha. Sound jechuudha. Okay, the proposition formed is called a logical connective. Propositionii isaan galachee walitti fiduudhaan uumamu kun maal jedhamee waamama jechuudha? Logical disjunction jedhamee waamama jechuudha. Bifa kanaan waamuu dandeenya jechuudha. Isas kan bakka bu'nu bifa kanaan P or Q dha. Faallaa isaati. Faallaa isa kamii? Faallaa kan endee. Endee yoo ta'e P and Q. Isii kan akkam goona inni irra P and jennee bifa kanaan barreessina inni. P or Q immoo inni kun immoo P or Q immoo bifa kanaan barraa'a jechuudha. P or Q jennee bifa kanaan barreessina jechuudha. Okay, innis akkamittiin dubbifaman kunis jechuudha. P or Q jennee dubbisuu dandeenya. Yookaan immoo P disjunction Q jennees dubbisuu dandeenya. Bifa kana lacheeniin dubbisuu dandeenya jechuudha. Amma immoo truth tables ilaalla. Himoota lama qabna yookaan proposition lama P fi Q jedhaman qabna jennu. That isa immoo P or Q maal ta'a kan jedhu waliin ilaalla jechuudha. Okay, amma as keessatti P'n keenya true ta'e Q'n keenyas true ta'e lacheen isaayyuu true. Orii jechuun akka filannootti fudhadhaa. Fakkeenyaaf amma bifa nyaataa kanaa yoo kaasne fakkeenyaaf kanaan fuudhiidha jenna. Food jechuun immoo gara loojikii keenyaatti yeroo deemnu akka truetti fudhadhaa. Inni kan biraa immoo maaltu jira? Summii yookaan toksikii jira jenna. Okay, isa kana immoo akka falsiitti naa fudhadhaasin. Amma isiniin namni tokko dhufee jechuudha. Yoo nyaata bifa kanaan qodaan lama jiraata. Nyaata bifa kanaan lamaan qodaa kanaa yookaan fuudii qofaatu jira yoo ta'e kan isin keessaa fudhattan dirqama maal ta'a jechuudha. Amma akka filannooti walitti makamne. Inni silaa walitti makameera. Hundi isaayyuu maal ta'a? Falsii ta'a yookaan summii ta'a inni silaa. Amma garuu walitti makamne. Garaa gara jira yookaan bakka bakka jira jechuudha. Bakka bakka jira filachuun dirqamadha yoo isiniin jedhame maal filattu? Fuudii filattu jechuun nyaanni akkasii lama yoo jiraate ilaalaa ammasitti fuudiidha kuni asitti kunis fuudiidha. Okay, asitti kun immoo maaltu jira kan biraas as toksikii jira jechuudha. Toksikiin lamadha ammas asis toksikiin lamadha. Amma fuudii kana keessaa fudhadhaa isiniin jedha. Fuudii jechuun true keessaa fudhadhaa. True keessaa meeqa fudhattu akka filannootti isiniin jedheera? True fudhattu jechuudha. Amma immoo yoo P'n keessan true ta'e jechuun qodaan inni kun true ta'uu isa kana ta'uu danda'a. Inni lammaffaan Q'n garuu falsiidha. Kana jechuun Q'n garuu toksikii ta'uu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu kamiin keessaa filattu ammas filannoodha waan ta'eedhaaf eenyuyyuu namni summii filatu jira. Maaltu filatama jechuudha? True filatama jechuudha. Kanaafiyyuu P or Q'n yoo P'n keenya true ta'e inni falsi ta'e maal ta'a? True ta'a jechuudha. Ammas yoo iddoo kanatti immoo falsii ta'e kana jechuun inni asii isinii kenname yookaan fuudiin asii toksikiidha yoo ta'e keenya asii toksikiidha. Kun P keessan yoo ta'e kun immoo Q'dha yoo ta'e ammas kun P'dha yoo ta'e asii falsiidha yoo ta'e asii immoo true'dha yoo ta'e kan keessaa filattan ammas maal true ta'a jechuudha. Garuu lacheen isaa falsii taanaan maal ta'a dhumarratti falsii ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo disjunction yookaan yeroo orii kan inni falsii ta'u yoo lacheen isaa yookaan immoo P'nis Q'nis yoo falsii ta'an maal ta'a jechuudha. Truth value'n keenya falsii ta'a. Kun truth table kan oriiti jechuudha. Example amma fakkeenya kana fudhadhaa. Asitti amma P'n keenya himadha. 3 is an odd number. P jechuun 3 an odd number jechuudha. Okay, Q'n immoo maalidha? 27 is prime number. Kana lacheen isaanii gaafa P yoo ta'e P or Q maal ta'a? P or Q'n maal jechuudha? 3 is an odd number or 27 is prime number. Argitanii ammasitti jechuudha. 3 is an odd number. 3 an odd number ni maalidha? 3 is an odd number dhugaadha. 3 an odd number ta'uun isaa dhugaadha. Kun true'dha jechuudha. Okay, 27 is prime number. 27 is prime number jedhu. 27 prime number'idha? No. Why? Prime number jechuun maal jechuudha jalqaba? Prime number jechuun lakkoofsa ofii isaatii fi tokko hiramu qofaadha. Fakkeenyaaf 3 prime number'idha. Maaliif 3 prime number'idha? Laala 3 fi tokko qofaadhaaf hirama waan ta'eef. Garuu 27 meeqaaf hiramuu danda'a? Laala meeqaaf hiramuu danda'a? 9 hiramuu danda'a. 9 meeqa dhufa? 3 dhufa waan ta'eedhaaf. Laala ammas 27 meeqaaf hiramuu danda'a? 3 hiramuu danda'a.
Kanaafiyyuu lakkoofsa biraati kun composite number'idha. Kanaafiyyuu kun maalitti dhugaa miti kun inni kun sobaadha jechuudha iddoon kun. Kanaafiyyuu true or false as gidduu qabna. Kana jechuun true or false maal ta'a jechuudha? True ta'a jechuudha. Okay, kanaafiyyuu P or Q keenya maal ta'a jechuudha? True ta'a jennee bifa kanaan ilaaluu dandeenya jechuudha. Hoyi amma immoo kan laallu implicationidha. Inni sadaffaan kan laallu implicationidha jechuudha. Implicationidha kan jennu immoo yeroo logical connectiviin fakkeenyaaf P dhaa fi Q qabna yoo ta'e P fi Q ni gaafa walitti dhufanu mallattoo impliesiidhaan see kanaan jechuudha. Kan iseentiin bakka buutu kanaadha. Kanaan yeroo walitti dhufanu logical connectiviin uumamu maal jennee waamna jechuudha? Logical implication jennee. Innis bifa kanaan fakkeenyaaf P implies Q kan akkam jennee dubbifna? P implies Q jennee dubbifna jechuudha. Kun P implies Q dha jechuudha. Okay, kana jechuun immoo maal jechuudha? Kana jechuun immoo P if P then Q jechuudha. Laala if P implies Q jechuun immoo if P then Q jechuudha kun immoo. Okay, kana gaafa jennu maal jechuudha? Fakkeenyaaf amma P kan keenya jechuudha. Daasti P ni 3 is an odd number yoo ta'u and Q kan keenya immoo 27 is prime number yoo ta'u. Okay, yoo ta'e if 3 is an odd number jechuudha. If P means if 3 is an odd number then Q, comma then what? Q. Q means then 27 is what? Prime number. Bifa kanaan kan wal qabatudha jechuudha. Inni kun immoo implicationidha kan jennu isa kanadha jechuudha. Bifa kanaan kan walitti dhufuun immoo maal jennee waamna jechuudha? Implicationidha jechuudha. Amma gara truth value isaatti deebina jechuudha. Inni kan biraa asitti nu hubachuu qabnu gara truth value itti tun sin geessin dura P implies Q jechuun eenyu wajji wal qixa? Negation P. Negation gara booda irratti ilaalla. Negation P or Q wajjiniin kun wal qixadha. Yeroo truth value isaanii dalagnu isa kana beekuu kun gaariidha jechuudha. Hojii keenya nu salphisuudha. Kanaafiyyuu P implies Q himni jettu kun maalii wajji wal qixa? Negation P or Q wajjin wal qixa jechuudha. See kana qabachuun yeroo shallaakeetta akka nu salphatu nu taasisaa jechuudha. Okay, amma immoo truth table isaa ilaalla. Truth table isaa P fi Q qabna yoo ta'e jechuudha. P implies Q maal ta'a kan jedhudha jechuudha kan nuti ilaallu jechuudha. Okay, P keenya maalidha jennu asitti tiruudha yoo ta'e Qnis tiruudha yoo ta'e P implies asitti dhiifama kun P implies Qdha. Asitti dhiifama asitti P implies Qdha jechuudha. That true yoo ta'e P implies Q maal ta'a jechuudha. P implies true'dha. Maal ta'a? True ta'a jechuudha. Okay, and if asitti immoo ammas true ta'e iddoon kun false'dha yoo ta'u iddoon kun maal ta'a? False'dha. Akkamitti kan jedhuuf ilaala. Kana P implies Q jechuun wal qixa ta'a. Negation P or Q wajjin wal qixa jenneerra. Kanaafiyyuu asitti true'dha yoo ta'e kuni and false'dha yoo ta'e ilaala asitti. Negation true jechuun maali? Asitti kuni P keenya true'dha miti. Q'n keenya maal false'dha. Asitti negation isaati. Negation true. Negation jechuun faallaa isaati. Faallaa jechuun false'dha. False or false'dha jechuudha. False or false immoo maal ta'a? False'dha. Kanaaf iddoon kun false ta'e. Bifa kanaan hubachuu dandeenya jechuudha. Yookaan immoo false or true yoo ta'e immoo iddoon kun maal ta'a? False ta'a jechuudha. I mean true ta'a jechuudha. Ammas iddoo kanatti yoo false or false yoo ta'es maal ta'a? False ta'a jechuudha. Isa kana bifa kanaan prove gochuu dandeessu jechuudha. Okay, lachiin isaa false ta'e maal ta'a jechuudha? False dha jechuudha kan inni ta'u. Example, amma fakkeenyaaf jechuudha P keenya 3 is an odd number dha yoo ta'e and Q immoo 27 is prime number yoo ta'e 3 is an odd number kun jennu kun maalidha? True dha. 3 odd number dha dhuguma. 27 kun garuu maalidha? False dha. Okay, yoo ta'e P implies Q maal ta'a? Yoo kana ta'e P implies Q yeroo kana maal ta'a jechuudha. Yeroo kana P implies Q ni P kan keenya maalidha?
P'n kan keenya truudha. That asii truudha waan ta'eef truudha jechuudha. Implies Q keenya immoo falseidha. True implies falsein immoo walqixa maal ta'a jenneerra falseidha jenneerra. Bifa kanaan ilaaluu dandeenya jechuudha. Inni kan biraan ammoo arfaffaan jechuudha by implication. By implication. By implication dha jechuudha. By implication kan jennu immoo implication yeroo lama ta'u jechuudha. By jechuun meeqadha? Tiu jechuudha waan ta'eedha. Okay? Kana jechuun sila imply qabna. Imply means implication isee kana. Imply isee kun garuu meeqadha? Only one. Okay? Yeroo kana tokkotti yeroo lama guutuu garuu by implication jechuun immoo isee kanadha jechuudha. Kanaafiyyuu kanaan gaafa himni tokko wal qabatee jedhu jechuudha. Hima sanaan maal jenna? By implicationidhaan call by implication jennee waamnaa jechuudha. By implication kan jedhamu gaafa kanaan wal qabatu kan mallattoo kanaan bifa kanaan gaafa inni wal qabatudha jechuudha. Innis maalidha jechuudha? If and only if dha jechuudha. If karaa biraan by implication jechuun if and only if jechuudha. Okay. Amma immoo truth table isaadhaan that amma fakkeenyaaf kun P yoo ta'e kun Q yoo ta'e and kun P by implies Q yoo ta'e jechuudha. Asitti don true yoo ta'e laala P fi Q lachiin isaanii true yoo ta'e truudha kan inni ta'u. That truth value isaa wal fakkaataa taanaan wal true ta'a. Kana jechuun asii falseidha. Asii immoo true. Iddoon kun falsii ta'a jechuudha. Maaliif truth value P fi Q wal fakkaataa miti waan ta'eef. Wal fakkaataadha kun wal fakkaataa miti. Wal fakkaataa jechuun yoo true ta'e true ta'a. Yoo immoo iddoo kana true ta'e iddoo kana immoo falsii ta'e. Amma kun wal fakkaataa miti kunis. Kanaaf yoo kun falsii ta'a jechuudha. Okay? Kunis falsii ta'a jechuudha. Okay, amma immoo yoo iddoo kana falsii ta'e iddoo kanas falsii yoo ta'e jechuudha. Okay? Iddoo kana falsii iddoo kanas falsii yoo ta'e lachiin isaa falsii yoo ta'e iddoo kun true ta'a. Maaliif asii wal fakkaataadha. Gatiin truth value P fi Q wal fakkaataa falsii yoo ta'e maal ta'a deebiinsaa falsii true ta'a jechuudha. True yoo ta'es true ta'a jechuudha. Garuu wal dhaba taanaan yookaan falsii fi truudha yookaan immoo true falsiidha taanaanii maal ta'a jechuudha? Falsii ta'a jechuudha. Bifa kanaan ilaaluu dandeenya jechuudha. Logical connective inni xumuraa negationidha. Negation garaa gabaabaa faallaa uumasaa jechuudha. Okay? Himni tokko nuu kenname not kan godhudha hima sana. Okay? Fakkeenyaaf 27 is prime number. Kana qabna. Okay, inni kun P dha jennu. Garuu yookaan 20 negation P kan jennu immoo jechuudha. Negation P ni moo 27 is not prime number. Karaa gabaabaa faallaa isaa jechuudha. Prime number jechuudha. Inni kun faallaa isaa yommuu ta'u maala negation ta'a jechuudha. Negation dhaaf truth table isaa maal ta'a? Negation dhaaf P dha. Inni negation P dha miti kan qabnu. Laala asitti P kan keenya true yoo ta'e negation isaa maal ta'a? Kan faallaan isaa immoo 27 is prime number. Gaafa innu maal kun falsii. Faallaan isaa maal ta'a? True ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu kun P kan keenya true yoo ta'e faallaan kana falsii ta'a. Inni kun immoo siyoon immoo P keenya falsii ta'e negation P immoo maal ta'a jechuudha? True ta'a jechuudha. Amma viidiyoo biraatiin walitti deemnutti nagaan naaf tura.